Karaa Harargee seente tuni karaa dhuftee hin beekamne, ijoolluma abbaa tokko gosaan wal nyaachistee hakaayiroo kana keessatti gosa sababa gosaatiin ableedhaan garaan dirameetu jira. Wallahi nama famous wahii jechuun maqaa yaamuun barbaadu, ni beeytanillee, warri gosummaa ijaartan ni beeytan. Sababa gosummaadhaan wallalaniiti ablee garaa kaanii ablee garaa, wallahi ilmaan abbaa tokkooti isin jaabu, ijoollee biyya takka bakka ijoolluma nama Harargee nama jechuun garaa wal ablee ni beeytan, ijoollee kaayiroo famous miskiinticha jechuun, miskiinticha uumaan beeyne garaa keessanii ablee akkasitti garaa fuutan jechuudha. Yaa kun hundinuu maal rakkoo qabu? Mee tokkuma Harargee jibbitii ka jettaniif waan gosummaa hin faarsineef, waan gandummaa hin qabneef, waan biraatiinis namni akka kiyyatti Harargee jaalatullee inumaa waan jiru jechuudha. Isin galee yallam original Harargee katabaa ani garuu faarsuudhaan osoo hin ta'in hojiidhaan jechuudha. Hojjedheetiin yoo mana barumsaa ijaaruus ta'e, isin galee yoo waa godhuus ta'e, dalagee hojjedheetiin maqaa biyya kiyyaa ol kaasa malee gosa faarsee, ganda faarseetiin kan hin maqaa kiyyaa yaamu, maqaa gandaa yaamu jechuudha. Yaa namni famous gaafa ta'e ganda ofiitiif waa gadhaabee, biyya ofiitiif waa gadhaabee, dura bikkatti dhalate waa godheeti, san booda Oromiyaa godhee, san booda Itoophiyaa godhe jechuudha. Akkasi haasawaan miti, hojiidhaan hojjetananii business gooteeti, maallaqa ganneexeeti quubii maa quubii seentee yoo dhabdee jechuudha. Invest argitan ሀገር ነው የምታስጠራው እንጂ loltee asirraa gandummaa faarseeti miti dirqamaati. Namni tokko Wallaggaa arrabsuu, isin galee Harargee jaalatu jechuun Wallaggaa arrabsuu, Arsii arrabsuu, Shawaa arrabsuu, Walloo arrabsuu miti. Waliin jiraachuudha Harargee jaalachuu jechuun. Nuti ka beeknu Harargee san beeknan jechuudha. Harargee san beeknan ka san malee ka beeku uummanni lafa jiru, hawaasni bal'aa, hawaasni keenya, uummatni Harargee kan lafa jiru waan isin itti jirtan kana miidiyaa irratti malee lafatti namni waliin nyaatee waliin dhugee jiraata jechuudha. Tokko ka gosaaf jee lafatti wal tumu, wallahi Oromiyaa keessa namni takka ka wal tumu hin jiru gosaaf jee, gandaaf jee jechuudha. Kutaan Oromoo kutaa 11 waliin jira, waliin jaalatee waliin jiraata. Oromiyaa kutaa 11 keessatti tokko tokko ka gandaaf jeeti ganda kana bahee biyya tanaa jee hin jiru. Hundi jechuun waliin jiraatee jiraata. Garuu miidiyaa kanarratti kan jiru jechuudha. Dhugaa walitti himna. Ani maanninam haqaaf nama duu jaalatu ni liqimsita, dhiistu immoo mataan naanneeffatteeti maakii maakii jechaa deemte jechuudha. Isin galee maqaa Harargee kaballeessaa jiru, Harargee tuffachiiste, wallaahi wabillaahi yoo Harargee maqaa maakiitiin kabajamte malee maqaa maakiitiin hin tuffatamtu. Yoo maqaa keessan maqaa gandummaa fi gosummaan asirra wal geessanii nama arrabsanii fi nama abaartaniin ijoollee Harargee jedhame malee maqaa kiyyaan gandaa osoo hin ta'in namni takka maqaa kiyyaan hin tuffatamu. Namni takka inkwaan gandaa miti. Dhugaan isinitti hima jechuudha. Maaliif gaafan dubbadhus gaafan hojjedhus itti yaadeetin hojjedha. Maaliif Rabbiitu na guddisee, nama afoo na kaa'ee, Rabbiitu na guddisee fuuldura namaa na baase waan ta'eef jechuudha. Isinii galee dhugaa walitti himna. Yoo barbaaddan laal, an dhugaa isinitti miti, warri jettan nama dhugaa dubbatudha. Waa jala seentanii maakii kuffisna, maakii kuffisna, hamaa koo hamataa koo jee Oromoon, isin galee waan fedhees ta'u jechuu, nama isinirraa dhalate waan fedhees ta'u, baalagees ta'u, jazbaas ta'u jechuu, isin galee. Garuu isin irra guddaan keessan amma uummata hawaasa kiyya bal'aa Harargeetiin miti kan inni jechaa jiru, kabaja qabu uummanni kiyya Harargee, baalagee dayyuustoota asirratti maqaa Harargeetiin uummata saba guddaa, uummata guddaa mataa maqaa xiqqeessaa jirtuun jechaa jira, hubadhaa. Isin galee uummata asirratti walitti qabame qoshaa qumburee haati abaartee biyyaa baaste jechuudha. Waan takka na gochuu hin dandeessanaan iyyitan iyyitan malee isin maqaa Harargee balleessaa jirtan, Harargeen akka namaa waliin hin jiraanne godhaa jirtan, maqaa Harargee gabbuusaa jirtan, akka Harargeen nama arrabsitu bakka arraba qofaan beeksisaa jirtan jechuudha. Harargeen arjaa, Harargeen hojjettuu, Harargeen nama hojjetu jechuudha. Nama gabbu'ee hojjetee jiraatu jechuudha Harargee jechuun. Nama arrabsuudhaan fammasuu miti Harargeen. Isin galee isin maqaa balleessaa jirtan waan ta'eef likkii likkii keessan isinitti hime jechuudha. Feetu jaalatta, feetu jibbita. Ani original yoo karaa Harargee deebine jechuudha. Original intala Harargeeti. Original jechuudha. Fedhu Arsiin himadhu, fedhu Walloon himadhu, fedhu Baaleen himadhu. Amma waan himan abbaan tokko maal himattanaan jechuu hin danda'u. Isinii miti, ijoolleen Sikkoo Mandoo maaliif Arsii himattanaan jechuu hin dandeessu. Ijoolleen Salaalee maaliif Salaalee himatta, maaliif Shawaa himattanaan jechuu hin dandeessu. Unkwaan isinii miti isinii jechaa jira bar. Arra yoon fedhe lafaa kee Wallaggaa himachuu danda'a jechuudha. Wallaggaa himachuu danda'an intala Oromoo kutaa 11tti irraa marsee kan hin barbaade bikka naa ta'e ciisa deemee jechuu, namni tokko ati maal himattanaan jechuu hin danda'u. Asnaggirree isnagraachuu jechuu bikkan barbaade yoo barbaade Oromoo irraa bahee jechuu Shinaashaa yoo himadhe namni waa'ee kanaa galchuu hin jiru. Yoo rakkoon keessan waan biraa ta'e malee. Isin galee, rakkoon teessan waan biraa yoo taate malee waan barbaade ta'uu danda'an as biratti. Unkwaan ganda fedheetti maraxadhee galuu miti. Namni amantii ofiituu ni jijjiira bara isaa, namni tokko hin dhibu jechuudha. Bikkan barbaade filadhee yoon barbaade arra lafaa kee ani intala Booranaati, ani Booranaa jechuu danda'a. ማንም ስለኔ አይመለከተውም። እናቴ ራሱ maaliif himatte naan jechuu hin dandeessu. Natti tolee yoo mirgan qaba. Okay? Na fudhadhaa yoon jees mirgan qabaan. ማንም ስለኔ አይመለከተውም። Okay? Asirratti iluu himadhu, rakkoon qabu, hin dhufa. Kutaa 11 amma kutaa barbaadeen dhufa. Amma Irreecha irratti dhufa. Karaa Salaalee kana dhufa hin fedhellee, karaa Wallaggaatiin dhufa, bikkan barbaade jechuudha. Shoomamee jiraadha kabajamee waan ta'eef namni na shakkullee hin jiru. Maal jennaan, ani nama badaas miti, nama gandaa ganda walii nyaachisus miti, nama hayi aboo nuti bari yoo barbaanne, yoo barbaachisaa ta'e bar nuti Boorana keessatti mana ijaarannee jiraachuu dandeenya bar, Harargee irraa baanee jechuudha. Singalee Sikkoo Mandoo keessa deemuu dandeenya bar. Walloo keessa seenuu danda'a. Maal abbaa keetii fidda? Na caala uummata Wallootiif qabsootii taate. Na caala uummata Wallootiif sagalee taateeti kana. Kana darba osoo iyyitanii jechuudha. Osoo iyyitanii isin gargaarsu jettaniitiin uummata kiyya akkasitti bira dhaabbadhee gargaarsa. Osoo jibbeensa qabaadhe ammaa saniin godhuu bar. Osoo jibbeensa Harargee qabaadhe waliin fixuu bar. Hanqa maallaqa isin nyaattee jettanii ustaaza gizee sadii afur deebistanii ragaa isinii fidee, lakkii kunoo ragaa natti erganii ja'anitti. Eenyu kan maallaqa gargaarsisee maallaqa manni murate isin garsiise maakii malee? Eenyu bar, eenyu jirame? Maallaqa manni kiyya murate kanaa je'ee namni gargaarsi akka hin nyaadhanamillee isin godhe maakiidha. Dhugaa hin barbaaddan waan ta'eef maallaqa manni kiyya qarshii 10,000 murate, qarshii 10,000 murate dooraala jee fudhadhee jiraachumaa cal jechuun hin danda'a ture bar. አያችሁ፣ የሰው ሀቅ ስለማልፈልግ 10,000 ነው ቤቴ የቆረጠው ብዬ akkasitti risiita maxxansee isin garsiise jechuudha miidiyaa kana irratti. Deebisanii እርዳታን ustaaza bira hin geenye gisee jettan, ustaaza gisee lama warra addaa'och gisee sadii ustaaza finnee bar, gisee sadii bar gaafa gargaarsi guuramee Raayyaa Abbaa Mancatti kenname, Raayyaa Abbaa Mancaa gisee sadii dhufee maglacaa kan nu argite. Sababa xiqqaataa ijoollee Harargee maqaa Harargee balleessuun asirratti wal geesseetuma maquma Harargee kana, Hararguma kana, wallaahi namni kun eessaa akka dhufe hin beeku, maquma Harargee kana jibbisiisuuf asi dhufanii ustaaza ofii namni gizee sadii akkamitti deebisa? Gizee afur live dhufee yaa ummata na bira gahee jira, kunoo gargaarsi keessan jee mee wallaahi jiddee jaa. Ustaaza gizee meeqa fidne, guys? Raayyaa Abbaa Mancaa gaafa kan namnu Raayyaa Abbaa Mancaa gizee sadii as fidanii mee ragaa nu garsiisanii jaanii hin ja'an bar. Argitanii, nama ofiitiif, nama guddaa ofiitiif kabajaa hin qabne, hoolayyii Harargee keessaa baate tana malee tabaraatu jira. Itti isinii idee iyyaa ooltaniiti guyyaa guutuudha. Mee naa himaame, Rabbii sodaadhaati, mee nama guddaa ofiitiif kabajaa hin qabne, hoolayyii tana malee tabaraatu jira. Hoolayyii ganamaa galgala maalumaaf guddattee nama afur mul'atti gaf kuffisneeti ciqaa baciqaa argitan gosa keessa galchinee cuqquu buccuu keessa galchane jeetuma fiigu isaan malee argitanii famous fuudhanii jechuu. Amma duras eenyu Mu'aazillee akkasii salphisan. Eenyu salphise? Isaanuma ijoollummaa hoolayyii kan Mu'aazuma Facebook irratti kabajaa guddaa qabu, mucaa xiqqishaa hin beeytanii, Mu'aaz murti guutoo eenyu akkas godhe? Isaanumaa bar, nama biraatii miti bar. Famous ofii fuudhanii gadanii wayii fuudhanii makiinaa jala fuudhanii makorbaasa jala fuudhanii gadanii keessa fuudhanii siree jala uwwisan. Aboo maaluma, wallaahi wabillaahi dhugaa dubbadheen du'awan. Wallaahi nattagaagree yamashabbiin ligar jee qaalichi. Mu'aaz akkasi Suudi Arabiyaa yaamanii jechuudha. Hoolayyii Harargee keessaa baasee bar nu xiqqeessaa jiranii bar. Bar nu xiqqeessaa jirti bar. Uummanni keenya, hayyoonni keenya Harargee, sheekonni keenya, uummata keenya kabajamaa kabajaa guddaa qabdan, ijoolleen tun maqaa Harargee.